haqa qorana muna mazu artistii keenya Galaanaa Gaaromsaa waa'ee sirba keetii irratti waa si gaafachuuf deema osoo waa si gaafachuun eegalnitti maal jetta hawaasa Oromoo hawaasa miidiyaa irra jiru subscribe if share gochuudhaan akkana cinaa dhaabbattan gamanumaan isin affeera yeroo Oromoon tokko taatu jalattiin akkam taate maraate diinii yoo waltaa'u manguddoon haraaraaf yeroo dubbatan maal jedhan arribaadhe haraan dabsu Galaana akka shubbisuu yookaan murmaan sirbuun kun maali kaayyoodha yoodha seete kanaafuu warra maa sirbitu siniin jedhu maal jettan kaayyoodha seete Galaanaaf yeroo ammaa kana eessa jirta galma qabsoo kee warra seena eessa laata warri seenaa kun gollalee biyya beetuba waaw biyya akkas miidhagdu kanaan maal jettaree sababni miidhama kootii miidhaga keeti garuu biyya miidhagduu kana yeroo seentu eessaan seenta karra shaniinaan hiittola seena eega seente shaggariif lafattiidhaan maal jetta yaa jigga yaadacha tuulafa yaa shaggar yaadacha tuulafa shaggar badhaatu kanamaaf dhufte nanna fiduufan dhufee handhuura asmaa dhufte hin dhuftu namni siin jedhan jiru haqa qoraanamuu nammazu dhugaa haqa keeti garuu nufin siin hin jenne dhaammadhu waammadhu jedhanii dhaammatteere dhaammatee maaltu sirraa qaba eenyurra gollalee biyya beetuba tole Galaana galma jechuun maal jechuudha galmii galmeedha mannee hayyoota diinni hayyootaa fi diinni kan koosiif maal diinni kee diina koo sobeessinaalcha kanaafuu tokko taane akka diina ofirraa deebifnu siifan ijaara galma haraara yeroo ati nuuf ijaaruuf nu ijaaruu kaatu kana jalattiin akkam taate garuu natti sirbuudhaaf haddatti nyaara ati kaayyoon kee maal sil nan sirba seete moo sirnan ijaara warra sirna sin ijaarrattan wali sin ijaartan jedhutu jira maal jetta ololaniif takkaan sarmine kanaafuu deebisaan qubsaan maali yoo dabelee lafee meelate annachi yoomtiruu dhuunfate dhugaa jette galoo keenya garuu waan sitti tole fakkaata baay'ee bareeddee shah jettee shubbisaa jirta waanaan fayyaa qabu seete maaf fayyaa dhabdaree diigeen jiruu koo dhabeen tiruu koo jiruu kee diiguu fi tiruu kee dhabuu kee irratti ilaalachuu kee ni beetti jarri diinaa garuu godaanni isaa koosoo madaadhan seeto jarri madaatti nu dabaluu malee madaa keenya quba nu qabdu haa ta'u malee ummata keenya yookaan obboloota keenya obboleessa isaa obbiraa dhabee isallee dagatee kaayyoo isaa dagatee jaraa wajjin dhiichisuu fi jara waliin tokkummaa barbaaduun maal jette harka dhiigaan galaa nyaatani goota diinni nyaate sana caaluudhaan maal jette inni si nyaate nuufuu gugguufa maaliif borno ciniinu farraanu suufa warra goota nurraa galaafatee nullee ciniinuudhaaf kaataa jiru kana maa ofirraan balleessine maarratti nu hojjennere itta deemaa jirraa qilchine kanaaf koo sirbine maa jaran qabne yookaan jaran balleessinere yoom dadhabne kara handheerate dhugaa jette galoo keenya ni turra malee nu irra jette boombiin ni turra malee gumaallee ni baafannaa sababni waa dhaba keenyaa maali sababni waa dhaba keenya wal dhaba keenya tokkoomuu keenyaa fi yoo tokko taane bareeduu keenya akkamitti ilaalte fuulletti ilaalee dhaqee madaale yeroo madaaltuu maal hubatte waan irratti uume akkasumas waliif nu uume mormii mataa dadhabaare sababni miidhama keenyaa maali sababni miidhama keenya miidhaga keenya miidhama osoo hin taane miidhaga ta'uu eega beenne abbaa wallaannaka jabaatinaachaa gagaayin sooratu abbaan dammaannati jette sun maali yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama dubbichi naaf hin gallee yumeerra deebi'iyyuu guutuusaa gagaayin sooratu abbaan damma yoo hubatteef dubbiin sun lama qalbeeffannaan dubbiin kun lama dubbiin kee dubbii jajjabduudha dubbii hayyoonni hiikuudha haa ta'u malee jijjiiramni dhufee jira jijjiirama dhufe kana keessaa atis shoora guddaa taphattee jirta haala kamiin fidde garuu jijjiirama kana dafqa koo turuurseen fide maaliif waan ormaan feenuu dide baga kaambaa didde sirna fiduun kee kunoo maali sirna fiduun koosoo galaa dhaloota sirni ka jiruu fi ka duraanioo sirni gaafa siisichise zim yoo maal taane diinarraan yoo gamtooman diinarraan yeroo nu gamtoomnee kaanee wal ijaarra biyya ijaarra jenne akkam ta'a diinni ijaarra jennaan riiqicha diiga diigeoo sirni jarreenii duubatti fiiga kanaafuu yoo sossobne yookaan uruurshineoo uruursa wayii gara harraffisu ati uruursitee garuu shururuu jedhee dadhabee eega dadhabneoo nutoolum yaana jarrii gaffiiga kanaafuu ati xumura irratti maal goota galma koos ijaareen kuta oromoo maraan maal jetta sababni dalqama keenya wallaba keenya irra deebiidhaan saba kee guutuudhaan maal jetta diinni diinumaanuun taluu duru sossobbaan ormaanuun furuu garuu sossobbaan ormaanuun furuu garuu jedhee eeboodhaan waraanee jira